Yooyyaa nageenyi badhaadha kabajamtoota hordoftoota fi daawwattoota qophii ija seeraatiin miidiyaa Nubia akkam jirtu nageenyi isin badhaadha. Obbo Nageessaa Oddoo Duubee atillee dhiyeennaa kana biyya alaati Ameerikaa irraa gara Itoophiyaa gara Oromiyaa dhutte sirriitti ololamallee jira karaa sooshaal miidiyaa Nageessaan faayidaaf galee mana argachuuf lafa argachuuf aangoo argachuuf galee jedhanii ololani. Ati maal galte? Ani ummata kee tajaajiluuf galee warri lafaaf dhufe warri mana arganna expectation sammuu saniin dhufe waan kaan as keessa deddeemee innaa dhabu yoosuma lola yoosuma waan adda addaa jedhee balaaleffatee lolee biyya alaallee deebi'ee yoosuma mormituu ta'a hagadhaati waan takkaan fudhanne tokkoffaa saniif hin dhumnellee shiftanii bosonatti kan galanee hojii shiftummaa hojii shororkeessummaa kan raawwataa jiranii loltummaa yookiin riphee loltummaa kanaaf mootummaa qawween kuffisuu akka addunyaalletti akka biyyaalletti ija seeraatiin akka seera Itoophiyaatti akka seera addunyaatti maal fakkaatti? Karaa humnaati karaa dhokataadha karaa seerri biyya tanaa hin beenneen of ijaaranii humnaan mootummaa ta'uuf deemuun yakka biyya tana keessatti. Yakki kun immoo seera yakkaa biyyattii tana keewwata amma Har'aa kanarratti keewwata 240 irraa kaasee yakka mootummaa irra raawwatamu jedhameeti jira. Kanaafuu wanni beekamuu qabu qawwee qabattee mootummaa loluun yakka ta'uu seeraan akka himatamtu hundi namaa beekuu qaba. Har'aa Oromoon maqaa adda bilisummaa Oromootiin baqattummaa gaafatu hin danda'u biyya kamittuu